waan baranaa waan fafaa bara aannan balfinee aman dhuguuf gaggabne isa teenyee fannifne kaanee fuudhuu dadhabne tiifuudhaan bokkaa seenee bonaan qonnee facaafna lafa gogaa taraarree sangaa keenya dhamaasna laga marqaa jennaani caccabaa manaa baane marqaa lagan jirretti boojjitoo gurree yaane ergii qurupheen qaaritee nuti teenyee hofaa soofnaa eenyutti gurgurachuu fi gabaa galtee tarree oofnaa Ilaallattiin kun maal jedhamtidha? kaannee akka joobiraa gogorrii fiinnee qabne bara miilli mataa hooqe immoo qocaa dursuu dadhabne waan baranaa waan fafaa bookee dhiiga isaa xuuxxu arbi dhaabbatee rafa bara hin ta'a jennaan harreerraa morma kunne lakkii hin ta'u jennaan gadi gotonnee ganne qoricha immoo nuun jennaan deemnee iddoodhaa dhabne silaa isa arginu dhiifnee kan dhageenyu amanna gaafa nurkaa mucucaatu immoo teenyee bara komanna maaliif bara komannaa barroonumaan fakkaata isa laanneef fudhatee kan fudhanne nuun laata kan facaafnetu beeknu maaliif bara komanna isuma haanee awwaalletoo biqilee funaannanna bishaan qarqara teenyee dheebuudhaan guggubanne gaafa cagginoo qonnee teenyee qarmii bu'anne gugee keenya gadhiifnee qabuudhaaf duukaa kaannaa akka nama hojiin qabnee dhangalaafnee funaanna waan baranaa waan fafaa utuu kanniisa eegnu tisiisi fiigee dhufa kanniisa dhufe seenee tisiisa itti galchuu fi teenyee gaagura ullee bakka feene hin geenye jarjarree karaa bulle nutoo harka duwwaadhaa galaa of hirkaan qabnu ittiin qophaa'in kaane karaa bullee maal nyaannu waan baranaa waan fafaa bara utuma nuti laallu kan bilchaate bukate utuu buddeenan ta'in kan bukaa immoo gurate bara beekaan wallaalee wallaalaan beekaa ta'u bara ijoolleen teessee jaarsi immoo lafaa ka'u waraabotti foon feenee irraa eeguu rakkanna isa dheerannee ol baafnee buusuudhaaf gabaabbanna mukuma harkaan dhaabnetti muruuf qottoo kadhanna silaa buddeena nama quubsu eelee gubbaatti beeku nutu beekuu wallaale iji keenya gaafasii arge maleen ilaalle kan hin hubannen argu qoraattii dhoqqee keessa gaafuma waraanamu iyyee biyya balleessa gufuun lama nu dhahee lafeen miillaa nu cabaa gufuu komanna malee miillis rakkina qaba lafa yaanne nejjetu dideenu kabeellata iddoo suuta jedhanitti inni immoo nariifata iddoo ariifatanitti immoo suuta jedhee qaxxisa lafa nutti dhiisisee bineensa nu nyaachisa bineensa sanu fakkaatee qarriffaa nutti yaasu qalbiin hubatan malee akkamiin adda baasu jiisaadhaan damma seenee ingirdaadhaan qamadii gargar baasuu dadhabne bifa gurraachaa fadii utuu hundi aannan ta'ee gaafa ameessa dhabanii silaa maafin elmanii haadha fardaa qabanii aannanni haadha fardaa aannan miti maleessa isa kan saawwaa waliin qabiyyeen utuu hin ta'in bifatu wal fakkeessa killeen simbirroof bofaa akkamiin wal fakkaata halluun gurraachaaf adii yoo walitti ida'ame bifa isa kamiin laata namni citaa wal saamu mana tokkon ijaaru utubaa tokkon dhaabu namni wal hin amanne bidiruu tokko yaabu allaattiin bifa lamaa wajjiniin hin barrisu qodaasa wal fakkaatu wal biratti fannisu waan baranaa waan fafaa barri keenya geengoodha naanna'eedhuma dhufa jirma kaleessa murreetu har'ammoo karaa cufa gaaddidduu nutti ta'ee eessaa nu biraa hafa isa balbalaan baafnetu kara boroo ol seenee diinqatti ol darbee rafa waraanuuf eeboo qarree kuffisneerra dhaabbanna kan aggaamne immoo deebifnee nagaa jirtaa gaafanna achi immoo lafaa kaafnee nama galfatan beeknetti galfatatti laattan soba dhugaa fakkeessuu fi sagal kan lafaa ka'u
namni galfata nyaatu qabduu galfataan ta'u. Amaanaa dhiigaan dhuftee kara deemaatti laanna dubbii mafaansaa tokkoon fuunee mataatti baanna. Baaduu walitti kuufnee teenyee immoo duwwaa nyaanna gaachana keenya ergifnee ofii immoo dullaa baanna. Eeboo qarree laannee fi isumaan nu waraanu addaan nu qodqooduudhaaf gandatti deebi'anii ganda keessaa caraanu. Isaaniif gulantaa dhaabnee ofii keenya lafa teenya kunoo qullaa hafnee jirra itti uwwifnee wayyaa keenya. Tokko fuundura deemnee lama booddeetti yaane kosiima gubbaa olla ganama bariin kaane. Dhukkubi keenya xanneen madaan keenya cinaacha fayyina gaafa jennu nu ciniin akka naacha. Didee nutti deebi'a akka dhukkuba kaakuu tokkummaan keenya laafnaan uleenuma nu murreenii deebi'anii nu daaku. Borqii irra xaafii qonnee maal makarannee galfannu abdiitti duddalaannee abdii kamiin abdannu. Hodhinee itti uwwifnee kan keenya hudduu qullaa bulleessinee afaan keenya ofii callaadhaan bullaa. Haasama guyyaa tokkoon uggum jennee faarsina harka keenyaan ol baafnee gabbuusuuf itti aarsina. Waan baranaa waan oodaa bara allaattiin foqoqxee qocaan baalleedhaan kaatu jaldeessi leenca damsee foonsaa jaji'ee nyaatu. Harreen camaddee qottee qotiyyoon ba'aa baatu daaraaf daakuun wal makee sobi dhugaa fakkaatu. Bara waangoof adurreen dhibantummaa faarsanii goorduba namaa keessatti waamicha wal waamanii cidha waliin nyaatanii. Nutoo arguu dadhabee hin hubanne maleessa yoom horii taatee beettii keessa durree bineensa. Bara ekeraa baasanii jiraa boolla kaa'anii bara qalameef sareen qabdoo waliin ta'ani. Bara hoolaan adalaa fi korbeessa reettii qalu bara ilma gabbaasanii keessummaan diinqa galu. Jabana abbaan aangoo arraba lamaan nyaatee afaan lamaan dubbatu keessaan gurraacha qaqaa bakkeen adii fakkaatu. Bara hunduu haasaan dammaa garaatti summii kuusanii basaq jedhanii kolfaa qilee nama buusani. Baranni biyya saamee namni hidhaaf eegamu laguma sadii ce'ee aangoo caaluun muudamu. Hunduu suufii uffatee tarreedhaan suuraa ka'u hojjechuuf utuu hin ta'in fakkeessuuf manaa ba'u. Bara hoogganaan biyyaa tiwiiteriin xeebaru arrabsoo toora naqee feesbuukii irraa geeraru. Eenyuun haa dhaga'anii eenyu isaan haa akeeku silaa dubbii fokkisaa fi hafuura isa ajaa'u abbaan ofirraan beeku. Bara suuraa qofaan foon diimina nyaatanii feesbuukii irraa fuudhanii namaaf aangoo laatanii. Isa gola isaa taa'ee kan isaan jibban jibbee yuutuubiin dubbatu utuu torban hin fixin lafa jiruu waamanii aangoo itti darbatu. Barana utuma laalluu imaanaan boolla galte kan tokkoo osoo jennu budaanuu lakkuu dhalte. Bara namni abjuu isaatiin lafa garaasaa ga'u hundumtuu lafaa ka'ee mootii moototaa ta'u. Waan baranaa waan fafaa hunduu jira maal tafa. Egaan ergii barri nu gubee cilaattii nu taasise kan kaleessa balfinee habaqii nu nyaachise. Ergii kan teenyee keenye kaanee fuudhuu rakkanne mee kaanee bara baarruu muka gogaa qabanne. Gogi akka muka gogaa biqilaan kee acoolligu keenya imimmaan buunaan kan keemmoo jiha dhiigu. Qe'een keenya gaafa onu kan keemmoo haraafamu obobboleettii qilleensaan bukbeedhaan hadiigamu. Iddoo siidaa bineensaa mana masaraa cubbuu bakakkaan sitti bu'ee si haa dhabsiisu lubbuu. Jennee abaarruu laataa yoo abaarsi fala ta'e falan ta'u maleessa. Cubbuun moo nutti ta'ee rabbi irraa nu fageessa.
goomnee akka gugee abshaalomnee akka hurufaa yoo mala dhoofne malee abaaruun maaltu dhufaa gubannee daaraa taanee hamma gaabbiidhaan duunu baranarraa barannee kan bara gari hataanu akka goondaa fi mixii akka gurmuu kanniisaa tokko ta'uutu nu furee madaa keenya fayyisa dibichi qophaa dheedu irbaata yeeyyii ta'a bakakkaan gaafa bu'uyyuu muka isa qofaadhaa qophaa laga cehuunii bishaan nama nyaachisa ilaaf ilaamee dhabuun yartuu nama dhaansisa nuuf meeshaan meeshaa caalu taankiin sagaleen qabne inni qoosaatti qaa jedhee gantuuf hamtuun hin cabne gaafa nuti lafaa kaanu inni diina naasisu kan harka nutti ol kaasu cabsee naafa taasisu furmaati tokko qabnu qixxeen du'aaf jireenya nuuf qawween qawwee caalu tokkummaaf gamtaa keenya gaafa tokkummaan badu dacheenuu namaaf diina qarriffaa dooluu qaree lafuu nama ciniina iyyan hin dhaga'amu namuu namaan birmatu yoo wal jaallanne malee rabbiyyuu nu millatu yoo tokkummaa dhabanii baraan okkolaa deemu baraan cabalallabu kan taa'anii fannisan dhaabbiin fuudhuu dadhabu barammoo tokko taanu hunduu quba wal qabu guutuu mana keenyaarraa dagaleen tokko hin cabu ekiraan boollaa ba'ee ulaa keenyan tiratu maasii keenyarra deemee dhaabaa keenya muratu sagalee waliif taanee yeroo waliif iyyinu kan gadduuf gadda teenyee kan gammadeef sirbinu yoo jaalalli dagaagee hunduu qabaatu safuu tokkummaa jabeessinee wal qooduun bara hafu gaafa soba awwaallee dhugaa mirkaneessina kan harkaan dhaamne miti tulluu barbadeessina qorichi waan hundumaa inni madaa fayyisu tokkummaan hunda furaa tokkummaan halalisu